fuune akkam jirtan hordoftoota koo nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyoo akkam nagaadha miti anis nagaa kooti isin akkam jirtanii fayyaan fayyaa har'a jechuudha wanta baay'ee nama gammachiisu tokkoon qabadhee dhufe jammarii biyya lafaa kanarraa wanti nama gammachiisu dhabamtee jirti bara keenya kana boo'icha bichaa taatee jirti wanta nama gammachiisu tokkoon qabadhee dhufe jechuudha baay'een gammadee har'a naante sabara tiiktookiin oole qaba. TikTok luka tokkoon dhaaba wal har'a injoorri nan dhiise har'a yuutuub innaa maal argite naan jedhaka duraan dursaati warri maatii naan ta'anii maatii ta'a saskiraayib laayik sheer godha jechuudha gammachuu kana namni martuu dhaga'uu qaba jechuudha itti hirmaachuu qaba jechuudha arguus qaba hirmaachuus qaba jechuudha maalimma dhugaa raffee jechuudha innaante sabara TikTokiin olee dhuga lakkaa innaante TikTokiin kun yeroo tokko miidiyaa kanarra deemuun nama barbaachisa wanta gammachuus hin argita wanti innaa maal argitee dhufte naan jira kaani dhugaa rabbi waan ajaa'iba tokkoon arge maal edaa tokko onlaayinii kanarra irsa hin argatta maalete irsi qophaa kastaan baala itti heerumta inni sunillee irsillee kan waaqayyoon namaa kennedha jedha isarra immoo kan caalu jechuudha. Innaa maal argitee jettan habiiban beektuu miti sila namni habiiba wallaaleen jiru jechuudha warroota faa dhiira faa birrii nyaatanii too maalitiin shamarran irra birrii nyaatanii birrii deebisuu didanii kan deebistu hin beektan habiiba tiiktookii kanarra jechuudha. Innaa ishee biratti dhirsallee hin argatta jechuudha dhirsallee sii qopheessitti maalitii dhirsallee sii qopheessitti ammoo innante ismara hundumarraa darbee ixaa buufatta jechuudha ixaa kuttaa dhugaa qalbii miti jechuudha dhugaa rabbi tiiktook maraan walirra maayittan injoorra jechuudha ifa manaa godhaasuma warri mana keessan hin dhufa inna birrii 2,000 jechuudha akka Itoophiyaa 2,000 ixaa mursiifatte jechuudha birriin ergitaa akkaawwantii isaa irratti kastan booda risiivii birrii ergita isaanii egaa birricha ergiteen booda nisirii kee itti ergatta jechuudha maalete birrii amma galfatte itti gashita maalete hin ergita kasaan booda isaan immoo tikkeettii sii kennu jechuudha tikkeettii lakkoofsa isaa sii kennu jechuudha amma ta'e kasaan booda hin galmoofta kasaan nama baay'ee akkasitti kutate kan ijoollee mana qeemamii mana madaamee jechuudha ani TikTok tan durannaan tuffadha amma kasaan egaa dasaan kan muruu jammaranii turee jira jechuudha har'a ijoollee baay'een mana abbaa kilaasii meeqa wayyoo tamaskeen dhugaa rabbii jechuudha dhugaa isinitti naan agarsiisa soba isinitti fakkaatina dhugaa waaqa jechuudha baay'ee tokko bakka abbaa gammadee konkoreeshii waliin jechaa jiru jechuudha ijoollee mana madaamii baay'een gammadanii jiru dhugaa rabbii inna ani dhugaa waaqa baay'ee tokkoon gammadee akkuma isin jedhe karaa tiiktookii keessan oole tiiktookii lufa tokkoon ishii dhaaban oole nan dhiisa kaakinoos ittan isinitti agarsiisa kinooti dhugaa waaqa kinoo laal konkoreeshinii ina ishii tana micoo tana maalatee imcayyoon biyyuma alaa taachetti ishiidhaan murtee fi ishiin garuu maalatee lukaan hin deemtu jechuudha intiniidhaan amma abbaa manaa taatee jirti jechuudha. Bakka baay'eetti ishee asitti illee jechuudha abbaa mana kilaasii 3 jechuudha abbaa mana kilaasii 3 taate maalite saalonii tokkoo fi kilaasii tokko taate jechuudha dhugaa takka innante wanti isin garramu dhugaa dubbachuudha waggaa 12 waggaa 21 suudii hojjette jechuudha waggaa 21 jette jechuudha kan sagalee dhaggeeffadhetti ishii tuntinii baha jechuudha maalite akkamitti akkasii ta'ee dubbadhu obboleewwan kee akkatti ilaalanii dhufanii akka morataniif jechuudha maa jechuun akkamitti akka kana argatti dubbadhu jedhanii እና waggaa 21 biyya suudii hojjette kaazaan waggaa 21 biyya suudii hojjette gin wanta kun qabdu jechuudha Itoophiyaadha mana fincaanii jette hamma mana fincaanii jechuun qabeetti Itoophiyaadha garuu isa kana 2,000 murattee hixichi kun kan murame ka ji'a 3 dura jedhanii jechuudha እና murattee jechuudha birrii 2,000 murattee waraqata ergitee amma gin abbaa kilaasii 3 taateetti መታደል ነው ጌታ በጣም ደስ አይልም እናንተ እኮ አዲስ ዛሬ እኮ
ወይኔ እናቴ እና ጌታን በጣም ተደሰትኩ። ልጅቷ ራሱ በቃ ማለት ማማን አቃታት ማለት ነው። እውነት ነው በቃ ብለ ማማን አቃታት እና ቤብስቴሞ ሽንት አከሲሞ በቃ ያሃታው ጀቴቱም ዝም ብሎ ሙርቴ ጀቹudha akkasuma murtee እና ሃታው ጀቴቱም በቃ ሙርቴ ሂዳፍለ አባ ክላሲ ሰዲኢ ሲስትርማዳ ዱገረብትርማዳሺ bilisummoo wantin jechuudha manatti nuti malee akka hin hirmaanne jechuudha maaliifama baay'ee nama kana yoo argani asuma keessa namni nama nyaata jechuudha nuti si xaabuusna jedha asuma keessa si nyaatamtan waan ta'eef osoo mana habiiba sirrii jechuudha maaliif ishinam ispeejii malate tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jetteeti amma arfaffaa dhufte ammoo gaafa mursiistu arfaffaa mursiiste jechuudha akkan bakka biraatti murtanii birrii geessan akka hin nyaatamne jechuudha maaliif namni keenya immoo gaafa waan tokko arge anis akkas godhuun jedheeti bakka birrii si nyaatan waan ta'eef bakka hin taanetti birrii keessan hin baasin jechuudha mana habiiba yoo ta'e dhalatti mana nama biraatti birrii keessan hin nyaatinaayi akka hin nyaatamne bilisi mokkoraa carraa keessan jechuudha wanti waaqayyoo hin beekamu dhuga rabbii hin beekamu jechuudha mokkoraa hin jedha laakiin ishii tan argitanii ishii tanaaf baay'ilaalii mannichi jechuudha dhuga rabbii dukaan hin deemtu jechuudha intiniin an deemti inna ishii tanaaf baay'ee kennuuti dhugaa waaqaddis nama jedhu dhugaa asuma qaddas galata rabbii jechuudha habiiban duraan yeroo malati shamarran irraa warri dhiira birrii nyaatanii akkas goote ani baay'ee ishiin intiniin jedhu beektan baay'ee ilaalu jechuudha na dabbara jechuudha garuu achumaan immoo tuma jettu immoo nama walitti heerumsiisuu jammarte jechuudha malati onlaayiniidha dhiira dubara walitti fiduu qabde amma immoo deebite irruma caalammoo wanta qubna garii hojjette jechuudha abbaa manaa si taasisti carraan kisii bahee taanan jechuudha muradhaa isiniin jedha itti fayyadamaa bilis ijoollee oromootti fayyadamaa ishee maaliif ati wati murattee hirtaa wattaan inni muradheen ture carraati yan eeggadha beekamu abbaa manaa ta'ee tannanii ciqiciqii madaamee kana keessa iyyuu abbaa fadhaan beekamu innaa muradhaa isin jedha ishee birrii 2000 jechuudha birriin 2000 buutetu iyyuu ni gaddi miciyyoon takka dhugaa waaqa jechuudha meeqaffaarratti abbaa manaa taate beekani namni akka hixaa takka lama muree kanaa miti 8 jechuudha dhugaa hixaa 8 si'a 8 irra deebite innaa jechuudha si'a 8 takka lama jette hixaa si'a 8 irra deebite murtee 8 affaarratti milkoofte jechuudha 8 affaarratti mana argatte jechuudha baay'ee tokko gammaddee jechuudha gammachuu keessa dabartee okattee jechuudha bakka jira miti yeroo tokko gammannee bakka gammachuu keessa kan imimmaan illee nama qabu tokko jira miti እና akkas taate dhugaa rabbii jechuudha si'a 8ኛ ጊዜ ነው ደጋግሜ ቆረጥኩ ግን እግዚአብሔር ይመስገን ዋንuma xiqqoodhaan abdiin kutuun hin barbaachisu mamciyyoo suni osoo tokko murtee dhiiste lama murtee dhiiste sadi murtee dhiiste hin argattu turteeyyu garuu irra deddeebitee yaalte waaqayyoon illee ishii milkeesse ifaaja ishii waan beeku akkasuma nutis gaafa waan tokko jammaruma isaa bichaatti gaafa argine nuuta saakka udinne abdii kutuu miti jechuudha hamma macarrashaa hamma dhuma wanta sanii laaluun gaariidhaan jedha ani barnoota irraa fudhadheen tala kanarraa innaa wanta addisiin akkasi kaakino miciyoo kanarraa gin wanni akka barnoota irraa fudhadheen jira dhugaa gizee 8 xaarti 8ffaarratti milkaa'uun ishii yeroo 8ffaarratti milkaa'uu ishii baay'ee tokko na gammachiise barnoota irraa fudhadhee immoo jechuudha ishiin tokko immoo mucaa malatee mana madaamii waajjira injool mucaa madaamiitii murtee fi ofishiitii murtee 8ffaarratti ta'uu didee fi kazan 6ffaarratti milkoofte jechuudha ishii nama 6ffaarratti milkooftuun inda'uu afaan oromoo dubbatti jechuudha kuwwanillee afaan amaariffaatu warra dubbatan nama 6ffaatti milkooftuun afaan oromoo dubbatti jechuudha inni akkasitti isinis mokkoraayii isiniin jedha inni viidiyoon kiyya kana fakkaata please like godhaa subscribe godhaa maatiin haa warri maatiin haa taane please na jabeessamii dhugaa rabbii maaloo innante mi'oon lafuudha dhugaa rabbii dhugaa waaqee jechuudha subscribe na godhaa jechuudha please isiniin jedha na viidiyoon kiyya viidiyoo nama gammachiisu dhugaa mana hawwiitti wal agarra isiniin jedha hawwiin jedhee